Arsenalota Dubai jireenna kiyyaa magaala kiyyaa Arsenalota Dubai jireenna kiyyaa eessa jiraatta kurfoo bareeda kiyyaa magaala kiyyaa eessa jiraatta mucaa bareeda kana eebaga. Manni barumsa maskaramii banamaa bareedatiyan manni barumsa maskaramii banamaa waajjira deemee jiittisii barramaa bareedatiyan waajjira deemee jiittisii barramaa. Mana barumsa hafee bareeda kiyyaa mana barumsa hafee nama biraatti misi marraana qabee bareeda kiyyaa nama biraatti misi marraana qabee. Mana barumsa dirree bareedatiyaa mana barumsa dirree isa sikaaya dhabaa akka duutiin jirree bareedatiyaa isa sikaaya dhabaa akka duutiin jirree. Mana barumsa jalatti baate aduu bareeda kiyyaa mana barumsa jalatti baate aduu seena garaan baane natti taate atuu bareeda kiyyaa seena garaan baane natti taate atuu. Kotee namtichi sanyii darbatee bareedatiyaa kotee namtichi sanyii darbatee hima badee namni waan hambaa abdatee bareedati. Shaayiin dhuguu yoo qixxaa gogaa nyaadhullee bareedatiyaa shaayiin dhuguu yoo qixxaa gogaa nyaadhullee sindagadhuu yoo biyya ormaa taa'ullee bareedatiyaa sindagadhuu yoo biyya ormaa taa'ullee. Mejadi jecha keessan feda bareeda kiyyaa mejadi jecha keessan feda garii namaa yoona durriyyee naan jedha magaala kiyyaa garii namaa yoona durriyyee naan jedha. Ani kotuu yoo ati tamaare malee bareedatiyaa ani kotuu yoo ati tamaare malee inkawasaa yoo rabbiin na baase malee bareedatiyaa inkawasaa yoo rabbiin na baase malee. Ani kotuuta madee gadhiisa malee bareeda kiyyaa ani kotuuta madee gadhiisa malee sirrattiin jaaladhu hin tabsiisa malee bareeda kiyyaa sirrattiin jaaladhu hin tabsiisa malee. Eela bidoo asin dabartuu gaarini bareedatiyaa eela bidoo asin dabartuu gaarini barrin darbaa badda shee daraan haarini bareedatiyaa barrin darbaa badda shee daraan haarini. Ani kotuu. Qabda durboom haasil. Ofii kiyyaamu. Dhugaa rabbiin wanni kiyya takkuma waan shamarraniitti bu'een beeku takka. Rabbiin Suudii keessatti rabbi poolis anatti haa ajaju guyyaa hadhaan oolchini balaa isaatiin na haa kaasu ani dubartii takkatti hin dabalamne erga garaa haadha xiyyaatti bu'ee jedhe. Laa dhafaatee akkasitti uffatanii bara kuni rakkoodha. Hai akkasitti ofa baaree jennaan bara akkanitti dhufeen beekaami miilaaniin dhufee beektaami. Akkami kakatamaree. Jechuun isii kana gaa akkasumatti asabneetuma waliigallee bira darbina malee akkatti kakachuun kun rakkoodha. Hai ati kana dura dubartii tutteertaman tun dheeysin jedhee bara. Hin tunne wajji ciise hin tunne gaa miila kiyya gidduma sii kaadhee kanuma waan tokko hin tunne takkaani waan namni tokko san ijumaanuu nagarre. Kakadhu sin jedhee bara kan jedhe kakadhu. Naa jijjiiri kabraa jijjiiri kabraan kakadha. Wallahi billahi nan baasu soo na baase wallahi si jijjiira sanyii koo nan baasu wallahi. Osoo na baasu. Ni sodaadha. Sanuu ganama jechaadhaaf argitee jechuun gabaa ganama jecha malee wallahi nan baasu. Mungkin abjuudhaan argee beektaa abjuudhaan arguun na bu'aa kanaafi kakaan kun nama sodaachisa. Wai jaalala Oromoo wallahi akka eessumaaniif ka lubbu yaani qoon Kiyya galatoomyaa. Ara follow si deebisaa dhugaa rabbii qoy follow si deebisee. Hedduu gammadee wadda. Abshir lubbu follow si deebisee gisee mara dhufuu dandeessa mana kiyya. Ishi. Siin jaaladha hayaa hedduu takkaan si jaaladha makiyya. Okay. Hedduu takkaan si jaaladha. Follow si deebisee yeroo sagantaa waa dhiyeessuu barbaadde mana kiyya yeroo hunda si hayyameen jira kottuu waa dhiyeeffachuu barbaadde dubbachuu anytime okay. Ya bosan anja zeta ibesi. Abshir hadoko. Ishi. Galata. Esi grata baratula. Eyan.
Okay. Kutaame gabaratta. Sagal amma khara khudani. Family waliin jiraattu moo kophaa keeti? Ummati ya fawjini jiraadha. Okay. Akka biraa nagaami? Eeyyan nagee niin gammadi. Maal si afeeru maqaa kiyyaan? Waan dassi jee makiyyee. Maal barbaadda? Maal nyaachuu barbaadda? Waan dassi jee wanti hundi ati nana quunu na afeeru waa hunda caala. Laaqana si afeeru maal nyaachuu barbaadda? Si afeera dhugaa rabbii hararitti. Makiyyee. Rakkoota kan qabu. Bakka isaa barbaadetti hoottu ayaa? Ishi. Shaadhu koo. Si jaaladha wallahi. Anillee makiyyee hedduu takka. Asumaan garuu dhaamsa tokko dabarsuun hin danda'e. Yoo carraa naa kanne. Dhugaa rabbii feemasoota Oromoon qabdu keessa ati tan addaati waan ati na galchiteef si faarsoo osoo hin ta'in feemasnummaan tokko nama isaa gadi namni galchee akkanatti wanta isaa laalu wallaahi makiyyee bara dhugaa rabbii waan hin jeesiif himuu qabu namuma akka keetii agarii hin beeku baqa nama feemasummaa isaatiin hin boonne nama hin tuffanne nama akka keetii argee hin beeku bichaa amma tokkummaa dhibba takka nuuf jiraadhu hedduun si jaaladha makiyyee hedduu takka. Kun kau beredu ko namni hundi ashi because namni hundi nu wal qixaa wanta guddaa miti wallahi an saama kamittu nama galcha rakkoon injiru kootuuti waan barbaadde dabarfachuu barbaadde beeysallee qabaatte si ayyameet injira ashi keessa na barrees follow si deebisee injira galatoomi nama fuulaa fi amalli isaatillee bareetu si bichaare galatoomi makiyyee akkuma jiraadha koshi guyyaan irraa haaddaate. Ilil baga gammadan ilil jedhaa dhiirri amma achi shamaraaf hin jiru gabbarri birri haganaa fidi loon haganaa fidi jedhaa kan dhukkubsan mataa wanti akkasii sun hadharraan dhaabata wanti hadha irra walii gali ummanni haalamaa gabbarri shamaraa raada takkaa fi biddilimsii lama ijuma kanaan nu halaalu rabbichi inshaallaa wacii takka malee mana qabnee galla. Wayyoo marqaa mee laala jaarsa kana laala bakka inni nyaatu ilaalame. Bakka waa jirtu nyaata jaarsi kadharaate. Fanne bilaafiyaa. Jattiin maakii jaalattu argitanii akka boottetti rabbiin jaalala namaa isinii haa kennu. Rabbiin jaalala namas isinii haa kennu. Jaalala ofillee isinii haa kennu. Very good. Mucoon tokko immoo itti naaftee maal seeti maakii akkana godhattuuf jetteen.